Eessatti yafaa baasii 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 diina Oromoo. Eessatti yafaa baasii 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 diina ሚሽን ስጨርስ እንገናኛለን። ቆይ እንደዚህ ለብሰህ ነው የምትሄደው? እና እንዴት ልሁን? ኧረ አታሳፍረኝ ተው ግን። ማፈሪያ። የምታሳፍረውስ አንተ ነህ። ብታውቀው ይሄ ነበር የክብር ልብሳችን። እሺ ግን ይኸውልህ አንድ ማስጠንቀቂያ ልንገርህ አቡሌ፣ በእናትህ ያው ዳግም ለመጀመሪያ ጊዜ አይደል እዚህ የሚመጣው። ኢትዮጵያዊነት ክብሬ፣ ኢትዮጵያዊነት መገለጫዬ፣ ኩራቴ ምናምን እዚችው እዚሁ ከጠላሽ ጋር ሻት አድርጌሻት እዚሁ አስቀራት። በእናትሽ አቡሌ። አሁንስ እንዴት እንዳስጠላኝ። በቃ ቻው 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 ቻው፣ እየመጡ ነው። ቻው። እሺ፣ እደውላለሁ። ቻው። Ni corona bro, ne ni corona bro, тоже не корона bro, не не. Апчи, не корона bro, не ni corona bro, точно не корона bro, не. Апчи, Ni corona, ni corona, ni corona, ni corona. Gandi keessan eessa? Gandi kiyya. Gandi kiyya gartee ammistanya duwwaa jaa jechuun ammistanya kana gukkanatti karaa masgiida daawweetiin akkana ol baate gukkana ol gorte jara tokko jara gartee meeshaa caccabxee fi kana kana laamaa godhu. Gukkana cuqutte ammas ummata tokko jira warra gartee giraasha akkanatti qoraanii fi kana kana caccabsee akka waan meeshaa manaa tolchu. Gukkana qottee rakkootan keessa. Ani wanniinis gaafadhe ganda qofa, ganda kiyya akkanuma naan jee karaa gabaabsi. Qabalee dur bira manna keenya. Umriin tee meeqa taati silaa? Ani gaa umriin tiyyaa toora 35 kana bira kuteetiin 36ffaa kana harkaan irra deemu jira amma. Haa jennuuti lippistiik firra guddistee siin jedhu. Laabistoorii amma keessa gugutin kanuma hojii adeemnu. Sirrii dhagooti, nama akka keetii barbaanna jeena. Duraanis ulaagaa keessanii. Jawaar, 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 ilmaan girrisaa mataan lakkoofsa sa'a 24 Jawaar, Jawaar, Jawaar. Mee waan Jawaar kun godhe naa hima as baati. Namni tokko waan Jawaar godhe himu hin jiru. Jawaar taarikii takka waan takka waan hojjete hin qabu. Kompiitaraan uummata walitti dira, uummata fichis. Nagaa jirtu? Maal godhaa? Maaliin jedhamu? Bar jaawween goota, jaawween ilma abbaa gadaatiin jedhe wanta kan jenne. Hayya. Jaawween goota abbaa Oromooti. Hayya. Jaawween goota abbaa Oromooti ilma abbaa gadaatiin jedhe wanta kan jenne abbo yaaboo. Ilma walloo ni beekta? Nan beeka, walloodhaati. Yaaboo. Ni beekta ijoollee walloo kuulloon jimma keessaa dhiiran beektani jawwee maal sin godhe maal sin Wanta kan goone jawween goota. Jawwee maal. Jawween goota karaa. Baadaa goota ta'ee asattutti ollaa kiyya dhaabbatteeti jawwee arrabsita. Dhiifama kalaas, dhiifama. Ollaa kiyya arrabsitee moo ollaa kiyya teessee moo? Hogguu jaartuma na jalaa jijjiiraman akkamittiin jiraadha addunyaa kanarra? Jaartii jijjiiranii. Ee, jaartii na jalaa jijjiiran. Maal jechuudha? Na dhageeffadhu, gaafaan fuudhuuf deemu intala magaala bareedduu takkaa laalladhe. Hayyee. Guyyaa aruusaa gisee dhuftu ta biroo takkaa dhufe. Ta laallatte malee. Taniin laalladhe malee ta xiqishoo adiin takka dhufte, xiqishoo ni addaatte, isuma fakkaatti garuu ni addaatte. Obboleettii. Ammaan ittiin beeka haa taatu jeetu nuse guyyaa kanaas ha jijjiiran ee haa taatu jee. Guyyaatti aanu ganama gisee lafaa ka'u ta birootii jijjiiran maas mana keessa na cinaa. Jaartuma ta'e moo maali? Ta birootii na jalaa jijjiiran. Akkuma ni haa godhattee miti. Akkamittiin jiraadha akkanatti? Namni akkamitti jiraata akkanatti? Ija tiyya tanaafuu akkamitti ani ija tiyya tanaafuu yaaduun qabu? Meekaappii baanan suni. An maalittiin beeka ija tiyya tanaafuu yaaduun qabu? Ijji namaa karara dila garagaratti hogguu harkaa oolte ijji namaa ni beexii yaadani. Na bira xiqqoo teessee gabbaatee dhiqattee yoo dhufte ta birootiin natti ol deebi'e. An akkamittiin jiraadha akkanatti hin beeku.